السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة وتافي هرتفتو تكينيا كم نجا فيانو كبدني فيا كم الحمد لله قالت ربي رجعنا دعوة تخياران تنا أكاتا برنو دوات كوتو كون اسم برسيس ودا فلفه برنو تكان سينلين اتودا أكاتا إيميل اتبانا تاني إيميل نمني چوكرا سر پادا إيميل أكاتبانو دنداني إيميل اتشو يخاو پلاستور جبوارا خنجي تك موبايل اتك بني بودا osoo waan takkan godhin dura jalqaba wanni godhuu qabamu pilaastoor banuudha pilaastoor eega bantee iimeela kana qafoota keessatti seef godhu iimeela kana bantee iimeelli kun maaliif faayidaa qaba iimeelli kun faayidaa guddoo qaba faayidaa inni qabulleen jawwaala kee kana erga itti hiixee boodarra waan hedduu irratti hin fayyadamuu dandeessa ammas wanni itti aanu feesbuukaanis fayyadamuu dandeessa yuutuubiinis fayyadamuu dandeessa iimeelli kun hedduu akka gaariidha garuu guddaan nama keenya iimeela kana pilaastoora kana akka itti banan hin beekani amma gara suma warri chaanala keenya kana hafaaree taatan subscribe gootanii like gootanii jajjabeessu koomentii barreessu yaada qabdanii waan gaafii gaafachuu barbaadan jalatti gaafachuu hin dagatinaa isiniin jaa amma gara iimeelaatti isin haa dabarsinu jalqaba akka jawwaala kan jibinneen jalqaba siitingii teenya seenaa jechuudha siitingiin beekanii yaadamu siitingii sana erga dhuftanii boodarra siitingii sana irratti al tokko gizii gattuu ittan haala kanaan isinii baasa jawwaala keessan garuu jawwaala adda addaa akkana fiduu waladda immoo isin akkaawunti kajoo kana barbaadaniiti irra dhoytanii jechuudha haala kanaan erga irra dhoytanii boodarra akkaawunti kana seentanii jechuudha akkaawunti kana erga seentanii boodarra ol deemtanii jechuudha akkaawuntiin kunoo asirratti ni jira jala kanatti aad akkaawunti kajoo jira akkaawunti haaraa kana irratti dhoytanii jechuudha aad akkaawunti kana irratti erga dhoytanii maal godhuu qabdanii asirra dhuftanii jechuudha googil kanarra dhuftan googil kanarra dhuftaniiti googil kanarratti al tokko dhuftanii erga googil sanatti al takka tuqxan boodarra inni nu isin geessa karaa iimeela keessaniitti jechuudha akkana isinii fide san boodarra jawwaala keessan koodii isin gaafata koodii bantanii jechuudha erga koodii bantanii boodarra inni haala kanaan isinii barbaade isinii fida jawwaalu iimeela kun jechuudha hedduu akka gaariidha namni irra baay'een keenya iimeela hin beekanii kitiniif akkanatti beefi namni keenya immoo waan ajaa'iba isinitti ta'a asumarratti iimeela haaree mokkoranii jechuudha asirratti mokkoruun hin ta'u kun asirratti mokkoruun miti iimeelli kun jechuudha asirratti mokkoruun takka bu'aan qabu eessa dhufta jala kana dhufte jechuudha kireet akkaawuntii kanarra dhufte jechuudha kireet akkaawuntii kana gartee kanarra dhufteeti kana dhooytaa jechuudha erga kana dhooytee boodarra akkanatti kana lameen keessaa tokko filattaa jechuudha kun lakkoon qabu kana lameen keessaa feete filatta kun rakkoon qabu kun mataa keetiif immoo jechuudha akka bareedina keetiif filattaa jechuudha okkee anamma bizinesiin filadha erga filadhee boodarra asirratti jalqaba maqaa keessan guuttanii jechuudha asirratti eega maqaa keessan guuttanii boodarra okkee ani maal jeetiin guuta oromoo asii kattaanu kanatti immoo asitti maqaa jalqaba qofa guutta kattaanu maqaa abbaa keetii jechuudha hanga abbaa sadii barbaaddan gafitti guuttaa jechuudha oromoo anammaa fakkeenyaaf isin garsiisutti jira okkee anamma haala kanaan giseen guutee boodarra maalin godha daniin godhachuu nekisti kana dhufee nekisti gootan erga nekisti gootanuu asirratti immoo baatii dhalattan dhaloota keessan okkee fakkeenyaaf anammaan tana asumarratti gubbatti jaanuwaarii kanaan filadha jaanuwaarii kanaaf isin ka barbaaddan filattan jechuudha guyyaa dhaloota keessanii namni beektanii jaanuwaariin filadha okkee jaanuwaariin filadhe kattiyaan immoo deeyidha guyyaa jechuudha guyyaatti dhalattan san baa jedhamu kun deeyidha okkee nama guyyaa takkaa giseen jaanuwaarii guyyaa takkaatiin godha kattiyaan immoo amata yookaan waggaatti dhalattanii waggaa kana sitti guuttanii jechuudha bara meeqa harka dhalattanii jechuudha bara 1999 okkee san booda irratti asitti gadi buutanii jechuudha kanarratti asirratti maal isin gaafata beektanii asirratti dhala moo dhiiraa jee isin gaafata qaama saalaa dubartiiti moo qaama dhiiraatii jeeti haalaan isin baatachuu filannoo isin dhiira moo dhalaa jechuudha fakkeenyaaf ani dhiiran godhadha immoo warri dubartii haatan immoo kana godhatan gubbaa kanaa jechuudha okkee nama dhiira godhatiin filadha nekisti kun san boosatti dhufin nekisti kun erga nekisti kun asirratti maal nu fida kunu akkanatti haala kan nu fida jechuudha kuni asirratti oromoo jee kataba asirratti akka jalqabaa kun maqaa keessanii duubaa dura godhe anamma waaniif oromoo kun barreesseef duubaa dura naan goone tokkuma godhe asirrattis yoo immoo maqaan keessatti maqaa Jamaal Ahmad faa ka jiru ta'e jechuudha inni Ahmad Jamaal faa godhee asirratti fidaa jechuudha ingiliffaa waan ta'eef duubaa san dura godhaa jechuudha okkee isin immoo asirratti filattanii yoo feetan kana filachuu illee dandeessanii jechuudha asirratti jala kanarratti tuuxanii
asirratti kafar baaddeetti guuttanii jechuudha maqaa chartisan lakkoofsa irraa murtanii. Haala kanaan jechuudha isin irra katabattanii Oromoo gootanii dandeessanii haala kanaan immoo amma eksiin agarsiise maaliif agarsiise jechuudha jidduu sanaa banaa jira jechuudha jidduu sanaa banaa ta'uu qabdu jidduun tun jidduu sana akkanatti walitti fiduun dirqamaa jechuudha noola san booda neekisti goona Oromoo goonee kunoo asirra paaswoordii isin ka barbaadde itti galfattanii paaswoordii keessanii haala kanaan egaa paaswoordii itti galfattan boodarra asitti neekistii gootan jechuudha kana tuquun qabdanii tuqxanii garuu paaswoordii keessan akka mul'atu godha neekistii goona amma neekistii gisee goone boodarra haala kanaan lakkoofsa nu gaafata jechuudha lakkoofsa nu gaafata immoo isinii iskaayibii tokko asirratti bakka sanatti isinii fida ana waan amma iimeela hedduu banee jiru jawwaala kanaanii asirratti naan fidu jechuudha dirqama lakkoofsaan cheek godhuun qabaachuu asirratti immoo lakkoofsa akka isin irra dabarte isin godha verify godhuudhaaf iimeela keessan kana jechuudha sirrii keessanii akka ta'ee fi kan nama biraa akka ta'e jechuun isin gaafata asirratti amma lakkoofsatti galchinaa jechuudha iimeela sirrii barbaannee haala kanaan egaa lakkoofsatti galchinee booda neekistii goonaa jechuudha ammas lakkoofsa galchinee booda neekistii gisee goone san booda asirratti koodii nu gaafata koodiin akka dhuftu nu gaafata jechuudha koodiin san gisee dhufte booda irratti galchinaa kunoo haala kanaan koodiin argamtee jirti san booda neekistii goona kunoo haala kanaan koodiin seeftee jira lakkoofsillee akkan irra ol deemtanii hungaa seera isaa guutuu sirriitti irraa qaraatanii san booda asirratti jira kanatu itti mallattoo yaalaa kanatu ittanii jechuudha. Dhiifama sagalee bakka sarara makiinaa irratti waraabutti jira. Kunoo haala kanaan iimeelli cheek ta'ee jira jechuudha banamee jira pilaastoorri keenya cheek nuu ta'ee nuu banamee jira jechuudha kunoo haala kanaan jawwaala keenya keessatti iimeela keenya seef goonee jira jechuudha. Kutaan itti aanu haala jechuudha iimeela keenyaa feesbuuka keenya lakkoofsa jalaa baafnee iimeela itti qayyaruu dandeenyu akkaataa itti paaswoordii qayyaruu dandeenyu kutaa itti aanu qabadhee isinii dhufa kanaafuu iimeelli keenya amma waan banamee jiruuf cheek ta'ee jira jechuudha cheekingii mana jechuudha qafoo mana mobaayilaa keessatti cheek wal godhaa jira jechuudha ammaan tana haala kanaan akkuma agartan kana kun haaluma agartan kanaan pilaastoorri banameet naa banu jira jechuudha amma pilaastoora haala kanaan kunoo asirratti akka naaduuf gisee pilaastoorratti naqe sammuu hojja kaasaanu kanaan tuqa jechuudha asiin tuqa ammaas kun haala kanaan naa banamee jira jechuudha kunoo gubbaan gisee gadhoo inni asirratti kunoo maqaa Oromoo kan hin jeema banii kanaa jira jechuudha haala kanaan itti fayyadamuun dirqama saniifuu ammaan tana hundi keessaniitu galatoomaa warri daawwattanis viidiyoo kana garuu laayik gootu malee hin bahin sheer godhi